eessa deemti jechuudhaan dha'uu gaafatee isheenis yeroo kamiyyuu sitti himee jira miti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti da'oonis eessiyyuu nagattee deemuu dandeessu. Gaafa albeen morma koo gubbaa jaajjee gaafa san nagattee deemta jechuudhaan itti dubbatti. Naam! Na dhiistee yoomiyyuu deemuu hin dandeessu jechuudhaan itti dubbata. Innis harka tokko si qabuu koo na ilaalte malee inni lamaan keetiyyuu si qabee jira. Osoo ati hin beekin sirra ba'e wanti hundumayyuu mudannoo kee waliin hunda wajjin sin jaaladha jechuudhaan. Atis mooyyuu yeroo kamiyyuu hin beektaa wanni kun yoomiyyuu ta'ee akka ta'ee fi haasa'aa turre. Kanaafuu mudaa kee wajjin sin jaaladha. Sin mararsiifadha yoomiyyuu jaalala ani sii qabu hin dhinqatu jechuudhaan itti dubbatte. Da'oonis yeroo sanitti kana haasa'uudhaaf hin bubbulte. Kanaafiyyuu haasoftee guyyaa har'aa jijjiirama hin qabu naga lakkisii jedha. Yeroo kana da'oonis sin gallakkisu ati dhugaa ati deemtee jireenyi kan koo nagaadhaan akka jiraatu sitti fakkaata. Aduun ba'a addunyaa kanaa ifaa jiru hoo ati nagattee deemte anaaf dukkana kana beekuu qabda. Garuu mooyyuu atis ta'e anas ta'e jireenya hin qabnu. Atis na malee anis si malee jiraachuu hin dandeenyu. Atumtuu garaa kee kutadhu nagatee deemi sirraa fagaadhee jiraadha jedhee arrabni kee gaafa dubbate karaa gaarii siif haa ta'u. Kuti karaa kan kee. Ani yeroo kamiyyuu hawwiin kan koo si waliin ana fakkaate naa jettee hin jaajjini karaa kee deemi. Waaqayyo kan anaa kennaa koo taatee cinaacha koo taatee waaqayyo naaf kenna. Kanaafuu anaa jettee hin dhaabbate deemi jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti da'oonis da'oo koo dhugaatti jedha ani deemaa hin jiru. Boorsaa kana namaaf geessaa jira. Kadhiitii na hammadhu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti da'oonis ho'ati dhugaa ta'e lafa ati boorsaa kana geessaa jirtu hodhanii si waliin deemee boorsaa kana geessinee jiraanne kanaafiyyuu na amani jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti da'oonis da'oon koo yaadu ani dhugaa koodha. Boorsaa kana namaafan geessaa jira. Namni ani boorsaa geessu kunis immoo baay'ee nama guddaadha jechuudhaan amanuu hin danda'u jedhee dubbate. Yeroo sanitti da'oonis da'oon koo yaadu jedhee ani kakadhee hin beeku jechuudhaan itti dubbate. Ishi ani waan tokko hin tasmaamaana ho'ati galgala yeroo hunda sa'aatii dheeraa galgala wajjin dabarsine anis si amanuu dadhaba jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti ishi tole ka'e jechuudhaan kaatte. Innis yeroo sanitti tolaan darbaa jira daddafiitii qabiitii qaqqabe jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti da'oonis tolaan dha'uudhaan atis kinoo karaan ittiin gargar nu baastu kinoo ishee tana. Kanaafiyyuu anis konkolaataan as jaajjee jira. Boorsaa kiyya naa kenni atis gara manaa deemi jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti da'oonis ishi deemi kan kana siif eeyyame guyyaa 2 bichaadha. Guyyaa 2 booda akka turtu hin barbaadu. Obboleessa koo baay'ee si yaada jechuudhaan geggeessitee boorsaa isaa kennitee fi isheenis gara mana ol deebite. Yoo yaa harka fuunee jaalatamtoota fi kabajamtoota maamila chaanaalii siifan jaalatti argamtan hunda keessaniif nagaa waaqa isin haa baay'atu jechuudhaan. Har'amoo akkuma baratame dirmamuu jaalalaa qabannee isinii dhufnee jirra. Hanga dhuma viidiyoo kootii akkana wajjin taatan kabajaan isin beeksisa. Har'a ani guyyaa kana iddoo callisaa kanatti kanas si barbaade dhugaa jirtu sitti muudhuudhaaf jettee da'oon da'ootti himatte. Da'oonis ishi dhugaa maaltu jira si dhaggeeffachuu kootii fi qophiidha jechuudhaan itti dubbate. Innis yeroo kanatti isheenis wanta kana na amanuu dandeessa wayis dammoo na amanuullee dhiisuu dandeessa. Wantoonni ani hunda sirratti raawwachaa ture hojii obboleessa kootiiti. Taatee anaa fi si gidduutti argamaa jiru kun soba malee dhugaa miti jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kana keessatti fayyaadhuma nagaa kee dhagaa
maal jechaa jirta jechuudhaanis waan baay'ee itti gadde. Dha'uunis ati qoy anannaan garramne ati maaluma naa jechaa jirta, takka obboleessa keetitti kiyyat akkas na godhinaan jetta, takkitti immoo maatii koodhanaan jetta. Maaloo yaada'oo ani takka badde anammaan jammarti anatu sii deema nan dadhabe humna kootii ol taatee jirta jechuudhaan baay'ee tokkotti gadde. Yeroo kanatti dha'oo koo ani kun ati waan naa jaalattu akka ati na jaalattus sirriittan beeka. Ati obboleessa koo bira geesse akka anaa fi ati walitti argaa fi akka obbolee anaaf si wal bira hin geenye obboleessi kiyya kana narratti beekuu hin qabu. Obboleessi kiyya akka inni si jaalatuu fi akka inni si jibbu addaan baasna naan jedhee gocha obboleessa kootiiti malee anaa miti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti Da'oonis eega soba ta'ee maal gochuu kan dinatti naan taphachuu si erge jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti baay'ee waan gaddeef erga taateen kun sirratti muddachuu danda'u hin taane guyyaa san maal gocha imimmaan amma san ge'u boojii natti immoo si erge kun immoo sobaa miti. Yoo barbaaddes dhugaa jirtu kanuma ati immoo har'a akkamitti jijjiiruu dandeesse jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti Da'oonis waan baay'ee gadditeef wanta sitti himaa jiru kun isuma dhugaati. Kanaafiyyuu imimmaan guyyaa san ani dhangalaasee mooyyuu obboleessi kan koo haala kanaan fayyadamtee sobdee boojii isa amansiisuu qabda waan jedhee naganaas gaddadeefi. Kanaafiyyuu wanta sitti himu kana koo fudhachuu hin dandeenye homaa si go'uu hin danda'u jechuudhaan kaatee biraa sokkite. Yaa ta'u malee Da'oon gisiisan Da'ooyyee nagatti hin deemin jechuudhaan ishee waame. Isheenis gaafa ani wanna siin jedhe sii galee jechuudha kuttee biraa deemte. Turtiin guyyaa lamaatii booda obboleessi Da'oo gara biyyaa deebi'e. Yeroo sanitti innis akkas jedheen gaafa ati ani mana barnootaa keessatti mudannoo barnoota keetii irratti nullee nu gammachiiste akkasumas maatii keetillee gammachiiste maqaa mana barnootaatiin akka tokkoof darajaa tokkoffarra dhufte hundi keenyatti gammannee jirra. Inni isaa dhugaa garuu amma mooyyuu waan tokko akka naa gootu si barbaada jedhe. Isheenis maa inni jettee yeroo gaafattuuf ani ammaan jammartee anan gocha duraa gochaa ture Da'oorraa akka fagaattuu fi barnoota keetitti akka siqu ture. Yaa ta'u malee atis waan sanarraa fudhattee waan siin jedhe dhageessee mana barumsaa keetiifis maatii keetiinis akka boonte agarree jirra. Inni dhugaa amma immoo jala mureessitti mukana sirriitti akkanaa fudhattu si barbaada. Ammaan jammartee Da'oo bira akka geessu hin barbaadu. Isa dhugaa simisteera lammaffaarraa kana simisteera duraa kana fixxee isa lammaffaarratti waraqaa eenyummaa kee mana barumsaarraa fudhattee akka simisteera lammaffaa biyya biraa deemtee barattu nan barbaada. Barnoota keetirratti kana caalaa cimtee akka hordoffii gaarii siif godhamu sirraa barbaada jedhee itti hima. Yeroo sanitti Da'oonis waan baay'ee gadditeef hindi ati duraan jaalala kootii fi isaa gidduu hariiroo jiru bal'isuu natti fakkaatti. Lakka ati isuma dhugaa jaalallee kootiin gargar na baasuu barbaadde akkamitti akkas naan jechuu dandeessa akkam baay'ee isa jaaladhu osoo beektuu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti isheenis waan baay'ee gadditeef ani isaan gargar bahu hin danda'u. Sila kanaafiyyuu akka jireenya koo eedduu seentee jaalallee ani baay'ee isa jaaladhuun adda na baasuu deemta. Edaati sistama karoora atitti baafattee dhufte isuma dhugaati jechuudhaan itti gadditee biraa deemte. Yeroo kanatti Da'oo gara Da'oo deemte. Da'oo koo guyyaa har'aa baay'een gadde obboleessi kan koo waan naan jedhe odoo sitti himee waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudhaan itti dubbate. Da'oonis natti himi maaliin jedhee gaafate. Taatee obboleessi kiyyaa duraan akka inni si jaalatu nama kamtu akka sirriitti si jaalatu haala kanaaf fatanaa keessa galcheenii qorumsa keessa galcheenii gargar baasuu barbaanna naan jedhee ture. Edaa inni isa dhugaa barbaada anaaf si gargar baasuu barbaada jechuudhaan itti dubbate. Atimti sammuun kan kee hin yaadamu yeroo hunda maatiin koo akkas na godhe naan jetta amma moo maal inni jechuudhaan
itti dubbate. Isheenis akkas jetteen akka mana barumsaatii fi maatii kootiitti hin boonte amma ammoo simisteera lammaffaa waraqaa eenyummaa kee fudhattee akka gara biraa deemte barattu barbaada naan jedhee jechuudhaan itti dubbate. Anaafsi gargar baasuu barbaada jettee itti himte. Yeroo sanitti maarree obboleessi kee mana kee keessatti inni mootii waan hoo ta'e jechoota obboleessi keessin jechuu qabda. Kanaafiyyuu deemi jechuudhaan innis garmalee waan aareef haala kanaan deebiseef. Isheenis akkam akkana naan jettaa aannan jaalattu akkas jaaladhu egeraan kootillee si hima jechuudhaan itti dubbate. Waan tokko hin tasmaamaanaa waan tokko wasin jedhee hin be'e ishii jettee narraa fudhatta. Kanaafiyyuu dubrummaa naa kennitoo akkati biyya ormaa deemtee barattu siif hin eeyyamaa jechuudha. Gocha obboleessi keessin jedhee akka ageessu hoo barbaaddee dubrummaa keenyaa kenniti deemii baradhu. Anis akkana jaalattu haala kanaanan arra baruu nan danda'a. Kanaafiyyuu ammaan jammartii maatiin kiyyaa jaalala keenya lamaan gidduu akkasitti kan deeman hoo ta'e ana bukkee akka geessus hin barbaadu. Nan deemee baradha hoo jettee dubrummaa keenyaa kenniti deemitii baradhu jechuudhaan deebisa. Yeroo sanitti dha'uunis dubrummaa gisee jedhee itti dubbatu baay'ee tokko ka'u jettee rifatte. Eegaa jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii kana viidiyoon mudannoo jaalalaa in dhumsa isa kana paartii afuraffaa maal ta'a kan jedhu qabannee simbira hangeenyu ta'a. Hangasitti mana kana haaraa taatan laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa baay'ee sin jaaladha turtii gaarii baay'ee.